What? Wallahi mucaan Ingiliffa mana hin beeku reedii rakkate. Okay. What? Oh, Yes, I nama see, jedha I see. reediin. I see light. Do like this, do like Okay. Do light, okay? Okay. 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 Thank you so much. Do light. No, okay? Okay. Reedii wallaahi laazim takka nama akka keetii arginee hin beeknu nama ilmoon abbaa caala jechuun Ingiliffa. Professional English talk. Ingiliffa. Haadha faadhi wayya sirra. Ingiliffaan. Ani English original haasa'an. Why? Why mirror lights? What? Why lights? Light? Ilaali I reediin don't akka. Understand this English. Please don't. This one. This one. Wallahi gurbaan nuti irraa kaasaarti reediirra. I don't understand. Barataan barsiisaa caalu nama jiruun akka abbadeen. Kolfaan du'eeraan. Please, Habibi, come here, come here. I say, don't shame na qabsiisu, please. Do like this. Think, make, no, okay? Oh, okay. There. Okay. Okay, dhuma qofaan fixa reediin. Waa inni ajaje ka. Qulfii makiina natti kenneet asin tuqinin ifaanaan jedhe wanno bakka wanno kee. Okay, Okay. fuudhee miti dhugo. Yoo ati tuyte tim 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 jedhanii siinaan jennaan okay dheenga. Deebiin Okay. okay dha. Okay dhuma jedha reediin. Okay. Deebiin Okay. Okay dha malee amma isin hin fahamtani. Amma waan inni siin jedhe bakka. Mataan Ingiliffaa okay dha waan ta'eef okay manfinna. Tek. A'uudhu billahi dabbaan isii hagam gaa namitti. Anti hagam gaa dabbaan isii laa ilaaha illallah. Reedii. Amma na bira jiraattee akkana na bira teessee dabbaa dhalaa biraan alta. Wallahi nama taate. Kottu. Waga. Amma kun as jira. Shuf shuf. Hi jedhi. Hi guys. Habibi. Come come come. Bani bani. Maestro. Tek. Get in. Come, let's go, Dad. Okay. Wait. Let's go daddy jetti. Okay dha reedii. Amma hunda okay dhaan fixa. Okay jedha reedii. Hundayyuu. Hi guys. Okay. Hi guys. Okay. Hi. Okay. Say hi guys. Hi Firo. Firo. Ria. Who is Firo. this? Who is this? Where are you? Go. I mean, no taxi. Taxi, not taxi. This is This not a family taxi. car. Family cars. You very good. Yeah. Yeah. Habibi. Family car jetti wallahi gurbaan jechuudha Ingiliffa maasha Allah. Who is this for? Mama, Daddy. Yes. I the telephone. عايز تليفون؟ عربي يجي خلاص okay سكر بقى شاو تليفون. Bakka kenni bilbila. Bye. Bye. Isa telefoonii jetti. Bilbila jechuudha yuutuubii ilaaluu jettee harkaa fudhattee kaakunoo. Ay firoo. Habibi wallahi. Innaa oolmaan akkas ture subhaanallah namni 665 eessaa dhufe. Mucaan eessatti Ingiliffa bare maashaallah. Bilbila irraa bare wallaahi. Bilbila irraa bare bar. Firoon baay'ee. Atoo yoom deessaa? Inshaallah nan da'a. Jabduu. Thank you so much. Dhugaadha maashaallah jenneerra. Galatooma. Maashaallah rabbiin isin haa guddisu. Haadha buddeenii dahi wallaahi. Annaati sanyii ofii maashaallaadhaati. Bareedduu koo mittii koo kee dhihaatee. Isin miira keessa na galchinaa isin dahi dafii dahi dafii dahi jettanii miira keessa na galchitanii gaafan dahe jechuudha na rakkisuu fi miittiin. Siiduu mootii jaalalaa maashaallah rabbiin haa guddisuu fi immoo jechuun isaa jechuu gatii. Dahi yoom deessaa an miira keessa galaan jiru waa tokko hin cinqaminaa anaa jettanii. Dahi, yoom deessa, dafii dahi, dahuu qabda ምናምን። ኧረ እኔም አራዳ አንቺም አራዳ ምን ያጣላናል በሰው በረንዳ jette. Anis bilxiidha. Yooma miira keessa galare dahi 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 siin jettan jechuudha. Miira keessa galee akkani maanoo tuquufi booda jechuudha. Eenyu naa guddisa? እንዴ ማን ያሳድግልኛል? Natu wajjin rakkataa bara. Hin dahin, xiqqoo bashannanii yaa እንዴ sagaleen kee hin bareedu, maalin godha gaa, rabbiin naa kenne bara. Rabbi si haa kennu, aamen. Situ guddisa kaa. An ammallee ilmoo riskii dhabdu. Rabbi guddisaa, innillee rabbuma guddisaa, garuu በንበርስ አለ፣ ወተት አለ፣ ፕሮግራም አለ፣ ፕላን የሚባል ነገር አለ። Waan baay'eetu jira. Pilaanii namni pilaaniidhaan jiraata. Inshaallah haga jiraate jechuudha. Siiduu ayyuunitoo. Sii guddisnaa hin yaadinii. Furdattuu heddaa suuta nyaadhuu. Reedii guddisaa dhugaa hin bareedaa kan kana dhiisi ati. It's okay, akkasii waan akkasiitu jira. Wayne sagantaa keenya illee nu jalaa balleessanii dhufanii nu baxabbaxanii jechuudha. Nama nutti baay'isanii jechuudha. Yaa'anii nurra. Nuti nama hedduun feenu, namuma haga jiru yaada wal jijjiiruu feena malee. Ashetti, welcome. እንዴት ነሽ? Agartee reediin deemnaan namni bahee haa bahu nurraa qannasu qoy. Qashtii itti sabboontu jirta. Lakkii mucaa argadhuu, isa malee hin bareedanii. Mucaa argachuu waliin nama jiraachisa, eenyu isiniin jedhe? Akkamitti yaaddu isin? Mucaa reedii fakkaatu tokko argachuu qabda. Wayyee sabboontu shawaa jirtaa bareeddu ko. Maashaallah, reediin badaa si fuudhee baay'ee itti tolee. Maal jechuu? Baga jiraatte bareedduu koo, sabboontuu koo. Reediin duruma bareedaadha. Osoo inni bareedaa hin taane qalbiin kan kootti rarraateettanii yaaddu? Amala qabeessa, bareedaa, tasgabbahaa, hubataa, astawaay isa jedhamu tokko beektu, waan dhalaan tokko dhiirarraa feetu guutuu, ulaagaa guuta reedii jechuun. Wallaa laazim ulaagaa guuta bakka. በምንም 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 inkanii tokko irraan argitu warabbal kaaba. እንደውም አንዳንዴ jechuudha reediidhaaf silaa anaa miti kanaa kan sii maluu silaa jedha. Wallaa laazim ከኔ የበለጠች ምርጥ ቆንጆ smart በቃ isaa wajjin kan deemtu fuuchuu nama danda'udha. Wallaahi wallaahi nama ulaagaa guutuudha. Na amana, hin sobne, an dhugaan jedhe. Si bira dhufee bareedee, ergasii wal argee bareedee, ergasii argee itti tolee ምናምን አትበሉ። Reediin jalqabumarraa. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Feeni maayidawwadau. Who is Sifu wala Sidu? Mucaa reedii fakkaatu immoo da'uu qabdaa qashtii koo. Akkasi, maasha Allah, waliin umrii dheeradhaa. Siiduu koo good. Na sadaffaa tureemee. Nan sadeeffa turee. Okay. Dandeenyaan jechuudha. Ati goota taatee, gobazii taatee jechuudha. Reedii boojitee itti eerumuuf isa waswaastee jechuudha. Deemtee inni si fuudhu murteeffannaan ila an harka sii dhahee jechuudha. Jedhee bravo ati jabduudha jedhee tan siif si eebbisee, reedii illee eebbisee sii kenna. Garuu an qabaa naachaan qabee jira. Narkaa ba'uu hin ba'a jedhee yaadu. Saniif ofitti amana. Ani qabaa naachaan qabee jira kunoo akkasitti. Waan narkaa ba'ullee natti hin fakkaatu. Sanumaaf confidence qaba ofitti, qabaan kiyya sirriidha jedhee jechuudha. Mee shoorxaa suudiyyoo kanatti nama qabdi unkaan jechuudha, fiqiranyaa dhiisaati. Shoorxaan suudii jechuudha, akkasitti nama hin qabdu akkan itti qabee jiru. Kana keessaa bahee immoo deemee sadaffaa hin fuudha jechuun hin yaadama? I don't know. I am not understand. Kana keessaa bahee dhaqee sadaffaa hin yaada jechuun natti maal hin beekagaa. Qabaa kana keessaa miliquun hin dandahama yoo ta'e isinumti itti yaada. Naafi welcome. Anaaf kanaa miti silaa kan naamanu silaa. Na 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 na.